Gaasaa miidiyaa irratti akkuma dhageettanii hin heerumne. Durba jedheen. Maa jedhifta inshaallah. Maal jettee booddee. Egaa dhageettanii jirtan ashama akkam jirtu nagaa keessanii haadha faaxee gaafiif deebii gaafatamtee jirti. Haala jireenya fi jiruu ishii haala akkamiin keessa turte kan jedhu gaafiin ishiin gaafatamtee jirtu. Dhugaa seenaa ishii yeroon dubbattu hedduu garaa namaa nyaataa akka itti baate akkamitti akka baate jechuudha. Haalli fi jireenyi isiin keessa turte baay'ee tokko akkaataan maatiin isii itti ergite duraan buttaa jedhamutu jira biyya keessatti jechuudha. Buttaa san keessatti haala kamii akka isiin turte akkamitti akka maatii isirraa baate seenaa ishii jechuudha. Seenaan ishii maal fakkaata? Seenaa biyyi ormaatu waan naman goone maatii yoo qarqaartu taate kan jedhu yaanni isiin haasaa turte jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi viidiyoo haadha seenaatiif ibsaa kana amma argee gaafii ibsatu gaafate gaafii akkuma argitan waa'ee jireenya ishii haadha utoo. Haa bannu beenaa bakka horiilee nuti siisisanii maalillee godhanii ni bannaa beenaa. Anuma baduudhaaf isallee fuudhee ofii kiyyaallee gannee mitiiree horii ganne. Anuma baduuf isallee fuudhee obboleessa kiyyaallee fuudhee deemu. Abbaa kiyya gabaarraa galuu karaarra walitti dhufe. Argitan seenaa duraan ijoollummaa taatee taphataa turte. Haati faaxee akkanumaan haadha faaxee jedhamte malee ilma hin qabdu hin dhallee hin heerumnillee. Seenaan ishii hedduu garaa nama nyaata seenaan ishii jechuudha. Seenaa akkanaa namoonni seenaa akkanaa tana qabdan baay'een ni jirtan. Ijoolleen baadiyyaa keessattuu ijoolleen baadiyyaa jechuudha. Seenaa akkanaa namoonni qabdan horii tiksuu maatii waliin hojjetu mana keessa dalaguu osoma akkas dalaguu maatii qarqaaruuf kan jedhu keessaa gara biyya ormaa ergama jechuudha. Ishiin amma akka isiin jettee ani ijoollee ta'eeti buttaa jiraa jette. Buttaa ka dirqiidhaan daa'imni kan kee ijoolleen kan kee xixiqqoo taatee yoo ol guddattu kan yeroo lafaa ol guddattu si kennantu jira jechuudha. Kana keessa amma ishiin akka ishiin jettee ani xinnoo ta'eetiniin maatiin kiyya na kennee namaaf jette. Ani isa kana nan didee kan jedhu jechuudha. Achi booddee na buttaaf jedhanii barnoota koollee baradhee jira jette. Barnoota hanga kutaa meeqa barattee jennaan seenan ishii ka barnoota hanga kutaa 10 baradhee jette. Barnoota koo osoon barachaa jiru na butuuf buttaatu jira kan jedhu jechuudha. Na butuuf ani nan jaaladha wantoota akkanaa kana ka gara baadiyyaa irratti ni beeytan butta jira karaa sin dabarsanii dubarri takka yoo geesse hin dhiisanii ni qabatan jechuudha. Kanaaf amma ishiin akkamittiin kan jedhu jechuudha. Akkamitti heerumaa kan jedhu irraa yaada ishiiti hin heerumuu. Baradheellee barnootas bakka hin geenne asitti gara Finfinnee na fidanii jette. Finfinnee dhufee hanga ji'a 3 takka taa'ee jette. Dhufee Finfinnee ji'a 3 taa'ee booddee paaspoortiin dhufee kama bararuuf argee jette. Gara Kuweet waggaa 10 taa'ee jette. Kuweet waggaa 10 taa'ee efa waggaa 10 taa'ee booddee osumaan Kuweet jiru jette. Nikaa naa hidhanii jette nama. Nikaa naa hidhamee nikaa osomaa nikaa waliin jiraachaa hin jiru. Amma nikaa hidhame kana keessatti naa hidhan kana keessatti inni akkana naan jedhe naafi ati waa waliin godhachuu qabnaa. Maatii keetis qarqaaraatiniin hangam tokko maatii kee qarqaarta naan jedhanii kan jedhu jechuudha. Yaanni isii. Asuma keessa mootu maatii ofii qofa qarqaaruun ofii jiraachuu dhabuun booddee badaadha. Maalirratti boqottaa eessatti hafta eessatti teetta kan jedhu ofii keetii yaaddee beeyta kan jedhu jechuudha. Asirraa waan hubachuu qabnu. Ani maatii makoon qarqaaru osuma maatii koon qarqaaru nama akkaan malee na jaalatu akkaan malee na yaadda'uun argadhee akkasumaan nikaa naa hidhanii. Efa nikaa naa hidhan booddee amma
walii waa godhachuu qabnaa naan jedhee waliin naa godhachuu qabna jennaanini jette jennaan amma maatii kootiin mari'adhee akkana naan jedhee akkam godhaa jedheeni maatii koota abbaa kootiin jette jennaanini yeroo maallaqa kan isarratti galchitu taate naafi ati qarbiiti yeroo waliin dhaabannu naan jedhanii abbaa ishiitu jedhanii beeka akkas jennaan itti himee maallaqni ergitu kan ji'a sadiiti kan ji'a lamaa gara kiyya ergi kan ji'a tokko maatii keetitti ergi naan jedhee jette achi booddee osuma akkas godhee ergaa jiru booddee abbaan kiyya natti baree akka maallaqa isatti ergu isatti ergaa jirtaayi naan jedhanii jedhe jedheen akkasi abbaan kiyya buloog godhee na balleesse abbaan kiyya buloog godhee silkirraa na balleessu abbeeraa kiyyatti himee maatii koo hundatti himee jette maatii koo hundatti abbeeraa kiyyatti himee jennaanini dhugaa siin jedhe abbaan keetii maaliif maallaqa itti ergita si nyaatuu danda'a naan jedhanii jette anilleen dhugaa si'ee akka fedhe haa ta'u jedhee maallaqa illee addaan kutee isallee dhiisee jette dubbii tan asitti hin xumurre ilaala achi deebi'ee jette achi deebi'ee abbaa kootiin nikaanarraa hiikinarraa buusi jedheeni jette yogguun kana jedhuun obboleeyyan tiyya gara nama jahaati hunduu heerumanii seera ganda keenya keessatti illee namni nikaa godhatee irraa bu'ee hin jiru ati akkami nikaa sirraan buusu naan jedhe jette bakka kanatti akkanuma jette dhaabde malee waliin jirtii fi addaan baate uummata akka hin dubbanneeyyuu bakka kanatti jechuudha jette ana kasuma isaan gargaaru malee wannan godhadhe takka wannan waa uumadhe takka hin jiru jette ka'ee gara biyyaa gale jette ka'ee gara biyyaa galee jedhe gara biyyaa ka'ee galee ji'a lama teenye deebi'ee gara Kaayiroo dhufe jette jireenya mataa ishii wanta jiraachi takka illee hin qabdu dhugaa dubbachuuf seenan baratte gara Kaayiroo dhufee akka waan namni na fuudhuuf na fidee fa'a namoonni keenya ajandaa godhatanii waa baay'ee haasoftanii waa baay'ee taatee hedduu ta'aa turtanii kan jedhu jechuudha yaanni ishiin jettu waa baay'ee naan jettanii waa baay'ee jechaa turtanii kan jedhu jechuudha naan jedhe namni keenya dhugaadha garuu taateen ta'aa turte suni ani waan ta'e yookaan suuraa ka'e yookaan akkana ta'e akkas ta'e keekii muri maal ta'e gamanaan gori gamasiin bu'i kana ta'e maal ta'e naan jettan malee waa takka wanni ani irraa beeku takka hin jiru jette seenaan ishiin haasofte keessa akkaataa yeroo ijoollummaa ishii waa takka godhatuu dhabuu ishiiti amma akkamiin gara Kaayiroo dhuftee jedhamte gaafii gaafatamte gara Kaayiroo akka atitti dhuftee ani akka itti dhufee asiin gara biyya biraa deemuuf jette gara biyya biraa asiin deema jedhee tan dhufee jette gara biyya biraa asiin deema jedheetiin dhufee kan jedhu jechuudha yaanni ishii gara biyya biraa eessa deemta asiin sii sirreessinee yoo gaarii ta'e deemta kan jedhu jette deemaa jedhe dhufee jette na haala sii sirreessinee deemaa garuu akka dhufetti wanni naa ta'e takka illee hin jiru jette wanni naa ta'e takka illee hin jirtu akkuma dhufeen kunoo dalagaa jira efa dhufee baay'ee tokko na jibbisiisa baay'ee natti ulfaataa jette namaanillee walitti dhiyaatuun jaaladhu osoo ati akka feemasii ta'uu keetitti maaltu sitti dhaga'ama immoo maalinni jedhamte feemasii ta'uu kiyyatti hedduun gaddaa ta'uu osoo baaddee kan jedhu jechuudha maaliifi yogguun taate xiqqaa guddalleen waan namaan jedhu dhabuu kan jedhu jechuudha yaanni siyaasirratti osoo ta'uu baadhee kan jedhu mee asitti yaada isaan jechaa waan gootan irratti kaayadhaa borii jira kaayadhaa sigalee zimmettaniituma haadhuma abbaa keessan ta'eef waan qabdan maraan ergina gandi ammoo namni gandi tokko ammoo waa godhadhu kasiin jedhu hin jiru hima ergii malee waan arginu miidiyaa irratti illee yeroo baay'ee sigalee yeroo baay'ee shaamaa ta'anii baqaniitumaan dhageettanii jirtan yeroo baay'ee namni kenna
ofii godhadhu akkas ta'ii kunisiif si fayyadan jedhu umriin keen deemaa waa hedduun keen deemaa as ergii akkana godhii asiin buune asiin guutii qilee kana buusii qilee kana guutiin takkan jiru jette seenaan ishii wanni baay'een tokko anitti nagaddisiise anitti yaadda'eef maal seetan seenaan ishii an xiqqoo itti wanni jedheef haadha faate bakka isiin nikaa itti hidhattee waliin osoo hin jiraatiin sababa maatiitiin isiin dhiiftee addaan baate achitti baay'ee tokko natti dhaga'ame garaa na nyaatte nama akkam jaaladhu jette sababa abbaa isiitiin dhiistee addaan baate jechuudha asitti yoo boolla kiyyarra dhaabattu yoo maammalle dubartiin takka ifa bultii godhatte abbaa manaa keessan san waliin godhachuu qabdi moo asitti ta'uu qabdi mee isin hoo jettan dubartiin takka ifa nikaa godhatte abbaa manaa ishii san wajjin jireenya godhachuu qabdi moo maatii ofii qarqaarti anis wanni na dhibe gaafiidha kanaafi maatii keessanillee yoo qarqaartan taatan waan tokko ofii keessanii godhadhaa waan isin fayyadu maatiin akkana naa godhin jedhu akkas naan godhin hin jedhu barsantii tokko maatiin kan kee qarqaaruun homo jiru osoma maatii kee qarqaartuyyuu ofii keetillee waa godhachuu qabda amma ishiin akka isiin abbaa nikaa wajjin godhatte kana wajjin akka ishiin hin taane hin godhanne taasisan jechuudha maatiin ishii seenaa ishiin dubbatte keessatti dhugaa hedduun tokko garaa nama nyaataa seenaan ishiiti wanti ishiin keessa dabarsite waaqayyoon isiif haa qarqaaru waan isii haa qarqaaru rabbii wajjaa ta'u jabinna isiif haa laatu seenaa baay'ee garaa nama nyaatu maatii ishii wajjin osoo hin jiraatiin akkana ta'uu ishitti baay'ee tokko garaa nama nyaata dhugaa dubbachuuf waan isii haa gargaaru jennaan ka haadha faaxetiini akka namni jedhee miti asitti haati faaxe ani durbaatte heerumni durbaa jettee jirti dhageettanii jirtan durbaa bakka isiin jettetti nameennu heddu kolfeera aan durbaan heerumne isiniin jettee jirti.